Akkam jirtu barattoota nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaa noo Shannaafin jedhama from Haramaa University College of Technology irraa. Egaa barattoota yeroo darbe akkuma beekamu remedial course chapter 1 part 2 jalatti vector component unit vector as well as vector multiplication kan jedhu jalatti ammoo itu scalar vector multiplication and dot product karaa salphaa fi ifa ta'e waliin ilaallee turre. Har'a immoo kan nuti waliin ilaallu cross product konseptii baay'ee ijoo akkasumas ammoo at least gaafii 2 hanga 3 qorumsa biyyoolessaati irrattis ta'e qorumsa daree keessatti kan itti ba'u konseptii baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu cross product tana karaa ifaa fi salphaa ta'een kan waliin ilaallu ta'a. Kanaafuu let us start. The cross product of two vector A and B is vector C. Egaa barattoota dot product irratti dot product of two vector is scalar jenne scalarii arganna numberii arganna garuu asitti immoo new vectorii arganna or you can say that cross product is the way to multiply two vector in order to find another new vector which is perpendicular to both A and B. Kana jechuun cross product jechuun karaa vectorii lama walitti baay'istanii vectorii haaraa C jedhamtu argattan. Vectoriin C jedhamtu suni ammoo itu perpendicular to A and B. Akkamitti yoo jettan asitti yoo ilaaltan konseptiin as keessa jiru kanuma konseptiin iddoo tana jirtu cross productiin akkanatti fakkeeffamti isiniin jedha asitti. Fi konseptii ijoon ishee tana qofa jechuudha. Konseptii ijoon tana bakka qorumsi dhugaa foolsi irrattis ta'e konseptiidhaanis ta'e kan ba'u qorumsi tana. Kanaafuu cross product jechuun adeemsa vectorii lama walitti baay'isanii vectorii haaraa wayii argatanii vectoriin haarofti argannu sun ammoo itu maal inni perpendiculariidha vectorii A fi B fi jechuudha. Kanaafuu akkasitti beekuu hin dandeessu. Akkamitti perpendiculariidha waggaa jettan ammoo kinoo asittu look here, this is vector A and B. This is their cross product. Kun cross product isaaniiti. Kun ammoo itu vectorii lamaan danaa vectorii lamaaniiti. Kanaafuu vectorii cross productiin kuni danaa kanaaf maalidha? Perpendiculariidha. Kanaaf cross productiin yookaan ammoo vectoriin haarofti nu argannu suni perpendiculariidha jennee jechuudha. Itti aansuun ammoo itu asitti formulaan A cross B is equal to AB sin theta. Asitti wanti qalbeeffachuu qabdan A dot product akka wal jala isin jalaan dhoofne A dot B'n qixxee ta'a AB cos theta dha. Cos theta dha. Asitti garuu ammoo A cross B'n AB sin theta dha. Aangilii isaanii jedhamuu waan dandeessaniifu. Kanaafuu please asitti sirriitti xiyyeeffannoodhaan ilaaluu qabdanii jechuudha. Itti aansuun ammoo itu itti aansuudhaan the vector n hat is unit vector perpendicular to jedha a plane formed by two vector and theta is angle between A and B. The direction of n is determined by right hand rule dhaan determine goonaa jechuudha asitti. Fakkeenyaaf kuni right hand rule fayyadamna jechuun kun asii harka keessan yookaan ammoo itu qeessa keessan isa guddicha soo kan ta'u ta'e kun ammoo itu qeessolee hafte right hand rule dhaan deemtanii definitionii isaati irraa tarii hubachuu ni dandeessu. Garuu ammoo itu vectoriin A cross B goonee argannu sun perpendicularii A fi B ta'uu ishii beekuu qabdanii jechuudha. Asitti immoo cross product property ishii cross product property. The cross product is distributive dha. Kanaafuu propertiin tokko distributive dha. Distribute godhuu hin dandeenye. The same no. A tana alatti balleessine yookaan ammoo distribute itti goone garaagarummaa tokko hin qabu. Itti aansuun ammoo the cross product is not commutative. A cross B is not equal to B cross A. Kanaafuu asitti not commutative dha. Garuu ammoo itu A cross B is equal to minus B cross
A jechuu hin dandeenya. Garuu ammoo not commutaativeidha. Third one is the cross product of any vector with itself is 0. Maaf akka ta'e beektu? Cross productiin vectorii kamiitu of hojii isaatiin 0dha. I cross I is equal to 1 times 1 times sin of 10. I times I jechuun sarara tokko irratti argama. Sarara qajeelaa irratti. Sarara qajeelaa jechuun perpendikulaarii wanti jedhu. Kana jechuun vectorii dhumti argannu suni sarara tokko irratti waan argamaniifu 180 digirii yookaan ammoo 0 irratti waan argamaniifu sin of 0 ammoo asitti 0 waan ta'eefu cross productiin unit vectorii with itself yeroo maraa 0 akka ta'e qabachuu qabdanii jechuudha. Itti aansuun ammoo karaawwan cross productii ittiin argattan. Simplest way yookaan ammoo karaan salphaan cross productii kana ittiin argattani determinant formidha. Determinant formii tana hin qabattani. Determinant formulaa tana hin qabattu. Kazaan gaafin kamuu karaa kamii yaa dhufu you can answer. Kanaafuu barattoota mata duree kana jalatti tokkoffaan itti gaafatamtan aangilii, lammaffaan cross productii isaanii soquu. Itti aansuun ammoo vectorii cross illee vectorii A fi baas isin kennaniitis vectoriin kun perpendikulaarii hin uumamoo hin uumu yookaan ammoo cross productii isaaniiti moo isaaniitii miti isin jedhani. Cross productii isaaniiti yookaan ammoo miti jettanii beekuuf dirqama vectorii isin kenname san dootii vectoroota lamaanii gootanii cheekii godhuu dandeessanii jechuudha. Kanaafuu perpendikulaaritii isaanii argachuuf dot productii fayyadama. Dot productii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Egaa barattoota chaaptarii yookaan ammoo mata duree tana jalatti wanti ijoon ishuma tana perpendikularii ta'uu isaati. Itti aansuun ammoo A cross B AB sin theta akkasumas ammoo karaa saayinii fayyadamuudhaan angle between them argachuu hin dandeessu. Asitti theta argattan jechuun perpendikulaaritii cheekii gootan jechuu miti. Theta jechuun angle between them argattan jechuudha. Garuu ammoo perpendikulaariidha moo miti waan jedhu addaan beekuuf dirqama dot productii fayyadama. Dot productiin isaanii 0 ta'e taanan it is what perpendikulaariidha. Sababni isaatis maal seetanii A dot B is equal to what? I'm sorry rakkoon qabu. A B cos theta dha. Kanaafuu thetantu yoo maal ta'e 0 ta'a yoo 90 ta'e. Kanaafuu 90 ta'e jechuun perpendikularii ta'e jechuudha. Kanaafuu A dot B yoggaa 0 isinii dhufe A dot B yookaan ammoo new vectorii C sun crossii A yookaan A orbaa qixxee ta'a yoo 0 isiniif dhufe. Tarii na hubachaa jirtu. Vectorii sun perpendicular. But if it is not come 0, it is not perpendicular. Yookaan ammoo cross productii isaanii ta'uu hin danda'u jechuudha. Karaa kanaan akkasitti beekuu hin dandeessu. Itti aansuun ammoo akkuman isiniin jedheeyyuu class workii yookaan ammoo gaafiiwwan moojulii tana irra jiran takka 2-3 ani isiniifan hojjedha. Isinis hojjedha. Itti aansuun ammoo part 4 jalatti gaafiiwwan garagaraa walitti qabuudhaan kanan asumaan isinii fidu ta'a. Kanaafuu please barattoota subscribe akkasumas ammoo commentii fi like naaf godhuu keessan hin irraanfatinaa. Hin isiniin jedha. Har'aaf egaa gana barannee nugaa baay'ee galatoomaa isinillee ammoo jajjabaadhuu naan jechuu keessan hin irraanfatinaa. Nagaan tura.